Waa'ee kana fiddee yoo ati na wajjin nyaachuu gatte ani nyaadhu kaati nyaanna nyaadha tumaan fitii malee. Hanga dariitti akkamiin nyaachuu gattees? Bakka nyaadhan faasolee fidada. Ani faasolee ni jira faasolee fidada nyaadhan. Kan fidachuu si dhibin dura nyaachuu waan gatteessimi. Ayiwa. Eyyo a'uuzu billah. Isi oo barbaade paastaan ni jira nan ho'isaan kaleessa. Ho'isa fidu? Homa kaleessa ho'iseti dhal'isi homa kaleessa ani ho'isa jee. Waan amma goote guddifteen gootu maal harki kee qomaa taadha. Kanuma kan mana jiru bara. Ee kan maa akkana waa sassatta. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanitti nagee qabna alhamdulillah. Hordoftoota Raahiltu irraan tana Raahiliin qabadhe isiniif dhufe tanumaaf tana jiddu jechuudha. Raahil ammoo eessa jirti? Mata bakka jirti jechuudha. Naaf isii wal bira jirra. Akka nan dhageenyeef suuta dubbachuu jiradha tanumaaf tana jiddu. Raahil eega viidiyoo hojjechuu dhiistii kun zamaan amata meeqa jechuudha. Turte jirti. Irraan tana ammoo prank irratti dalaguu deema. Prank ajaa'iba irratti dalaguu deema. Isiin qadaa nu godhu jirti. Qadaa firfirii nuuf dalagu jirti jechuudha. Dhokadhee xiqqisho viidiyoo xiqqishoo takka waraabee jira. Viidiyoo sana illee agartan ta'a. Maaliin jechuun deema. Gisee isiin qadaa nuuf dhiyeessite nyaanni nan quubsu. Na wajjin nyaachuu dhufte yeroo isin nuuf fiddee gatteesse jechuudha nyaachuudhaaf. Ni dhufte jechuudha. Ni dhufte jechuudha Raaheli. Fiddeen lafa keettee deemte laal nyaata. Nyaata fiddeen lafa keettee deemte gisee isiin dhufte kunnaayyuu quusu kana hanqana dalagdee nyaachuu dhufte jechuudha deema jechuudha. Nyaata. Kaameeraa dhohiseetiin jira. Bakkuma waraabdu qofa mul'ata malee bakka biraatiin wayii qabaa jechuudha kaameeraan. Fagootti hin dhoksine Raahel eega viidiyoo dalaguu dhiifte waggaa meeqa quban qabdu hin niyyattu jechuudha viidiyoo isirraa waraabaa. Akkasii hordoftoota keenya hanga xumuraa nu faana tura harka dhedheerfama nyaachuudha. Bishaan lama fiddee dhufte isa. Ayiwa. Tokko fidame. Maa gattee Maal? Maa gattee sila? Maaltu bade? Hamtuun badde beekan. Maal sii dabalu waa sii dabalu jira. Laa. Uma. Beesh? Leeshaa jechuun dari. Maa nyaachuu deemta? Eega. Nyaachuu deemta sila? Ayiwa. Hin qaabsatu? Hai maal jira? Bari kolfiteera. Ajaa'ibni dhufte maal si barbaachisa immoo? Maal jechuun? Nyaachuu deemta sila? Ayiwa. Hai hanqaan fiddee garaa nyaachuu deemta? Maal gootu reefu akkana? Nan quubsitu dheetu taa'ee kun jira. Akkamitti akka kana goota dheetu dhufee raaree as deebi'e? Ammatti nuun haayuu quubsitu amma nyaachuu deemta sila nochi. Ajaa'ibni qaamatu immoo subhaanallah. Hai fayyaan qabdu sila Raahel. Maqaa Hai. Waaqayyoo eebbifame haa ta'u. Maal ka eebbifame isaa miti jedhu ka baaramee haa ta'u yoo fedhe. Hai ka eebbifame haa ta'u itti kutatti isa. Maal taate Raahel? Way. Inni akkuma gisee hundaatti nu jedhee miti. Akkuma gisee hundaatti hojjette haga kana dalaydee. Daa'ima. Firfirii taanaan akkana gootamu. Aaddi nyaadhu aaddi. Laalaa firfirii taanaan miti firfirii ma jaaladha garuu. Haga kana fiddee yoo ati wajjin nyaachuu gatte ani nyaadhu kaati nyaanna nyaadha tumaan fitii malee. Haga kana dalaydee akkamiin nyaachuu gattees? Bakka nyaadhan faasolee fidada. Aaddi faasolee ni jira faasolee fidada nyaadhan. Kan fidachuu si dhibin dura nyaachuu waan gatteessimi? Ayiwa. Eyyo a'uuzu billah. Inni beelee taanaan akkuma godhama. Iwaa eega sun qabattu. Maaliin godhani? Maal taate? Isaati daa'ima kalee dhalatti na seete mata baatii 2. Akkamitti namni guddaan agalaga waan akka aaniin dubban nama guddaan na laaltee na agartu. Eega kana caala. Akkamiin nama guddaa namni waan hagaraa tana fidee dhufe sanuu burcuqqoo lama bar bishaan ofii fidee fidee dhufte. Maasha Allah. Nyaadhu kaayyoo ati nyaattan. Akkam goota? Naayyuun gaa akkamiin hojii nyaatu? Bakka deemetti nan faasolee ifadhee dhufa ati nyaadhu bakka. Maa duraa nyaachuuf gatteetti maaf godhattee natti fakkaate nyaadhatuma. Walumaan nyaanna akkuma gisee yeroo hundaatti toli nyaanna jedhee tanan bar maal taateeti? Akkamiin waan hagaraa taneeti? Waan hanganaa. Anamma na qofa. Egaa biddeenni kana makaan kalee binnee miti biddeen kalee binnee miti. Aaris hin jiru mati yaa. Ee silaatti dabalchiisna gaa. Isa itti dabaltaa miti. Dhiisi yoo barbaade paastaan hin jira nan ho'isaan kaleessa. Ho'isa fidu. Homa kaleessa ho'ise dhal'isi. Homa kaleessa ani ho'ise jee. Waan amma goote guddifteen gootu maal harki kee qomaa taadha. Kanuma kan mana jiru bara. Ee maa akkana waa sassatta. Maa akkana waa sassatta maali? Hin dhumaa. Biddeena maal keetiin baaftee bitte kaa tanaafi. Tanaafi kaa biddeena silaa kaa warraa taatellee ee rakkoon qabu. Ka gizee kee kiisha kee namni ni sassatta rakkoon qabu nyaachuu dalaginuu jirraami. Maal? Na ajaa'ibe dhugaadha moo. Maal maal si ajaa'iba. Buddeen ee nuti xiqqeessii biti siin jedhe baay'isteen bittu buddeen. Bakka nyaadha amma deemite naan mokoronii moo hannoo itti ho'isu. Cireedha dhatameen paastaa naan ho'isa adiidha. Cireedha jettee akkan duune akka hin jiraanne godhuuf immoo dalaguu danda'a nama haala kanaa nyaadde dalaguu danda'a dalagaa guddoo tana sanuu. Maalati kana caalaa nyaattaa jiru? Mana biraatti akkamitti nyaatta? Laa na waan garaa nyaadhe na yuun qoobsitu gina keessa yuun buutu faxaraafuu nyaadhu amma shuroo qadaa nyaachuu dhiisanuu qadaa jettee waan garaa gootee itti qaaffattu. Beelamtuu iyya dhika beeluma garaa qullaa dalagee dhika waan biraa maali? Haatuutu jechuuf mi haatuutu jechuuf Paastaan ni jira miti. Barbaaddee jiraattee barbaaddee duutee waan nagaa jechuudha. Paastaan kaleechaa ni jira miti ho'isee fida ka'a. Egaa ofuma keetti firfiree hojjedhu na. Maaliif kaleessaa ho'ista? Ka kaleessaa kanii fi lafti qabbanaa miti. Ka kaleessaa achi keessatti bade ani zubaalaawii na seete moo? Hai waan firiijii keessa taa'a. Waan firiijii qulqulleessuudhaaf ani nyaadhaa waan silaa zubaalatti guuranii namni darbu anatti qulqulleessita. Sa? Amantaa jechuun amina maal taate fayyaa hin qabdu ati? Maal fayyaa dhabde ati fayyaa hin qabne ati fayyaa hin qabdu hin maraatte nama siin dhabde. Geetaa Yesuus maal taate? Silaa geetaa sanuu sodaattee akkana hin taatu. Akkana beelaan nan ajjeestu. Beelaan maaltu si jeese? Situ beelaan ajjeese kaa situ beelaan ajjeese. Warratti mana hin jiru. Ati rabbuma kee sodaattu rabbuma kee. Kama si uume sodaattu. Ani takkaa nama beelessee hin beeku. Takkaa ijoolleen na daafaa na bira dalagan takkaa na himatanii beeku. Na daafaa si bira dalagan si himatanii beeku. Biyya guutuun nama wajjin hin dalagan. Cinqamanii jiraatan kaa cinqamanii rakkatanii akkuma isaan qaban. Maaliif cinqama? Maaliif cinqama? Manni kan arabaati. Kan nyaannu nyaanni kan arabaati. Waan ati filatteefan kana sii fide. Waan ani filadheef yoo ani filadhe xiqqeessuu qabda akkanatti bakka ho'isee fida. Maal ho'iste? Paastaa ho'isee fida kaa. Gattaa kalaas dhiisi paastaa. Paastaa eenyutu paastaa kalee kashame nyaata miti. Tortoraa taa'e. Kan ta'e haraa mana midhaan akkana jedhini cubbuudha. Namni Yemanii Silaa cubbuu Kana dhabanii rakkachaa jiru. Silaa cubbuu beekte haa ta'u beelaan ana jeesta asitti. Beelaan ana jeesta. Dalaga mataan fedhu ka'eetiin ni gala. Ani maaltu garaa kiyya beelesse garaa kiyya wayita dhabe. Silaa hiriyoota kiyya bira dhaqee qadaa sanuu nyaadhee dhufee naa wayya. Dalagaa ni isa garaa warra nama hin gootu. Dalagaadha garaadha itti hojii dhiis taate. Garaan kiyya fardi garaan kiyya. Garaan kee fardi. Garaan kiyya nyaanni maal godhaa jira daree kalaas haa ta'u dhukkubsadhee beelan. Maaltu si dhukkubsaa maal wajjumaan nyaachaa jira baraanas maal dhukkubne. Sissin dhukkubne. Ani maal akka dhaqee malee akka taate maal na galche. Egaa torbee dabarre warra mana kana keessatti nyaachatu marra. Nyaachatum jirra ani eega bira kan dhufe takkaa nyaatuma kana kuufatuma hin beeku. Kuuftan beeku maal dhiistare nyaachuu maal dadhabdere? Nyaachuu maal dadhabde maal dhiistare sitti mi'aawu dide moo nan dhiyeessu. Wanni hambisuuf moo yoo fixee booda saanaa qulleessanaan jette dheetu baftu jira. Saanaa duwwaa deebisan. Hundaa maaltu fide saanaa wayi. Saanii duwwaa guutamee siniin ofirraa dubbadde akkam ta'an duuba baan. Hai ati harki kan kee yoo fi akka namaatti namaa goote hoo way harki kan kee maaliif akkana waa sassate maal sistaamiin akkana. Jarri Amina gadi bu'ee nyaadhamu maala mana ta'anii ganaan masruufatti madda gadi ba'ee mucaatti maal taate. Akka feete ani maal nyaadhu deem ka nyaadhu deem siyyuun gahu nyaadhu deem. Quuftu atu. Mucaan gana ijoollee natti fide laaqanaa si nyaata hayyaa ta'e. Nyaadhu ka atuun quuftu nyaadhu jedhee fixi. Fixi. Nyaatte. Akkana nama beela nama ciisa nama dalagaa nama geesse. Dhuguma itti mooyati. Hai kijibu jira sila kijibu jira mee ati ammoo ana gara yoo fiddatin. Bakka paastaa isee fida. Maal paastaa isee fida? Talaajan guutuu raawwate foonoo si ho'isee. Kottu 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 kottu. Kottu Raahel. Raahel. Prank. Piraankii wasakaan barbaada. Haala jirtan ba? Eegaa wal maal taateen masruufatti kennachuuf waan shaarbii uffadhee taa'aa jira maal taate gadi ba'ee. Mucaan laaqana ijoollee jiniinan fedhee natti iyyaa jira. Haati kalaas piraankii jedhaa milkaa'ee jira. Sirratti dalagee jira Raahel. Ati piraankiidha jecha kan sa'aatii kana hunda narratti dalagdaati. Maal Ani godha? piraankii akkana hin barbaadu. Si ajaa'iba. Leesh? Mana namaa keessatti laa. Kalas piraankii biraa dalagna malee piraankii akkana hin barbaadu. Hayi baal piraanki nyaanni na quusa na. Uffanni kiyya ilaali, uffanni kiyya tarsaa maalii Duuba tarsaa. ani kushanaa jirta. Ani kushanaa si jiru barsi waraabee kusha duuba. Achi duraanis na waraabaa turteeti. Nyaadhu ayyee. Nyaadhu ayyee. Nyaadhu. Maala nyaadha ofiifuu na rifachiiste. Haa kan hunda dhagaa garaa dhaga'e. Rabbii si sodaadhu. Ora cubbuudha. Raahel eessa jirtettanii amata beeka barbaada rakka turtan egaa hordoftoota Raaheltuuf Raahel dirqamatti qabadhee aarsee isinii fida silaa nuyi gammachuun namaa fidannaan aarsee isinii fida viidiyoo ta'e tana fakkaatti Raaheliin araarsee walitti deebina nyaannee tamaam nageetti daawwattoota keetti dalagan gaafattu. Hin gaafadhu. Addaan nagartuu akkan itti dafqatu maal ta'a? Wayi Raahel Raahel agartanii jirtanii fi Raahel yoo aartellee dhiba kofolti. Garatti gadhuu itti jechuudha. Damba Raaheliin hin amanina yoo isin kofolte dhugumaan gammachuu qabdettanii Raaheliin yoo amantan gongartanii jirtu. Akkan kutattan lafa godhe ruuti. Akka kutatte oh haraam wallahi rabbi nama nyaadhu wallahi. Hai akkanatti qabachuun kutatte akkasuma lafa keette wayi miskiina wallahi garaara nyaatte kalaas dhiifama wallahi Raahel dhiifama wallahi. Woy silaate agar hunda garama beeluma akkana taa'aa jechi jaatti jettee bakka. Eegaan takkaa namni na himatee hin beeku kaan immoo yaa waan ibsii wajjin mana tokko dalagnee hin beeknu. Ammaa firfirii xiqqashuu godhe. Garuu Maal piraanki keenya gar kiyya garuu hin milkoofne irra. Leesh jedhi ka. An barsi lolchisu deema deebalee. Eegaa akkamitti lola ree ati haara reef na biratti galte barka. Hayi garaatti kana tursiiftee ilaaluu deemte. Gara uleenuu si duuba. Kalaas ayyee gaafsa illee piraanki irratti hin dalage hoo isiin nu tumte. Daawwattoota ragaa naa ta'a hin tumetteerti. Tamam. Yalla haa nyaannu. Daawwattoota haa nyaannu osumaanuu. Hayi dhu. Akkamitti yaadde ati qoy piraankii akkana? Akkuma tasaa wallaahi yaadni na dhufe. Hoo. Inshaallah walitti deebina viidiyoo sagaleen sa'aatiin teenya dhumattee jirti. Daqiiqan jechuudha dhumatee jira. Akkuma tasaa yaadni na dhufe nagaatti daawwattoota keenya yeroo biraa walitti deebina. Assalaama.